Suphee dhooftuun fayyaa gurgurtee cabaatti nyaatti. Tiksee haaraan horii irraa silmii buqqisaa oolti. Tufanii hin arraaban. Ulee bofa ittiin ajjeesan alumatti gatu. Sareen duttu nama hin ciniintu. Waan jiidhaniin kakatu. Waraabessi waan halkan hojjete beekee guyyaa dhokata. Harki dabaree wal dhiqa. Hidda malee xannachi hin dhiigu. Yoo hidhaa tolchan gadi garagalchanii baatu. Hidda mukaa lolaatu baasa. Hidda dubbii dhugaatiitu baasa. Hin guddattuu jennaan baratu dhume jedhe namichi. Namni beela'e waan quufu hin se'u. Ol liqeessan horii ofiitu bada. Gadi asaasan haasaa ofiitu bushaa'a. Otoo garaan dugda duuba jiraatee ileetti nama darbata. Qarri lama wal hin muru. Madaan hiyyeessaa madaa bineensaati. Maal manqe jette sareen jaamaa sagal dhaltee. Garaan gadde imimmaan hin qusatu. Manni abbaan gube abbaa hube. Nama gurraan du'e irra nama lubbuun du'e wayya. Otoo kofaltuu ulfooftee gaafa deessu boosse. Warri badu walin badadu. Warri horu wal irraa hin goru. Madaa hamtuu fayyan malee jecha hamtuu hin fayyan. Bara baraan dabarsu. Harkaan harka fuudhu. Lafa ilaalanii muka dhaaban. Ollaaf aduutti gadi bahan.
qofaa dhiqanii xurii hin baasan. Qofaa nyaattuun qofaa duuti. Harki nyaata nama hin nyaatu. Keessummaan akka abbaan itti buletti bula. Nama jaallatan bakka rakkisan hin dhaban. Namni nama arrabsu nama hin faarsu. Qaalluun kan ishee hin beektu kan namaa xibaarti. Abeenyi fixeensa ganamaati. Qalloon keessi sibiila. Qalladhu iyyuu ani obboleessa eebooti jette lilmoon. Biyyi namatti jiguu irra gaarri namatti jiguu wayya. Bakka dhiiganitti hin fiigan. Intalli ariifattuun haadha ciniinsuu barsiifti. Akkam beekuttan da'a jette intalli. Mucaa deenya malee hamma mucaa hin geenyu jette intalli. Kan tuta wajjin hin nyaanne hantuuta waliin nyaatti. Wal akkeessee ollaan marqaa balleesse. Otoo dhukkubsataan jiruu fayyaan du'a. Gaariin mudaa hin dhabu. Miilli mataa hin hooqu. Dharraa foonii hancooteen hin baasu.